Shamarra fuula jira jirtu hojjettoota keenya nagaa keessanii nagaa kootii galanni rabbi haa ga'u. Arras immoo callee aadaatiin qabadhisnee dhufee callee aadaa alaabaa baawuti. Akkuma argitan kana callee kana akkamitti akka hojjetan waliin ilaalla. Yuutuubii kiyya laayik sheer gochuun dagatinaa maatii naataa warri maatii kiyya hin taane warri maatii kiyya taatan immoo laayik sheer gochuun dagatinaa na waliin ta'a. Akkuma argitan kana kakkinoo kirrii qurbeeffadhee jira. Kirrii kana hojjenna jechuudha. Kirrii kanarraa jechuudha. Deebisee limmoodha. Bifa kanaan akkamitti akka hojjetan nu waliin jechuudha. Akkuma argitan kana keewwata callee dursaa callee diimaa dirra jechuudha. Callee diimaa tokko fudhanna. Asirratti gudufna jechuudha dura. Akkasumatti mul'ata duratti beekama asirratti gudufna jechuudha. Akkuma argitan kana kakkinoo tokko gudufee jira. Eegasii diimaa sadii. Amma diimaa sadii fudhadha. Sadii jechuudha haala kana. Deebisee afur fudhadha. Diimaa afur. Akkuma argitan kana haala kanaan takkisee jechuudha. Deebisee amma immoo diimaa afurii. Diimaa afur fudhadheera. Akkuma walumaa galatti saddeet kana jidduu jechuudha. Afran sadeen kana akkana dhiiseen afran kana galisiisa. Afran kana jala garuu callee garanaa fide afur jechuudha. Deebisnee immoo kuni afurii miti callee sadii finna jechuudha. Amma callee sadii afuraffuma kana galisiisa. Afuraffaa kanarratti dirra haala kana. Eegasii immoo gara naachoo deebinu afurii. Kana afur as galisiisna jechuudha sadaffaa jala. Deebisnee immoo callee sadii fudhanna. Callee sadii gara angaranaa kana afurii miti tokkicha kana kana dhiisne sadaffaa kana galisiisna jechuudha. Amma angaranaa deemnu afur fudhanna jechuudha. Callee afur. Akkuma argitan kana callee afur. Sadaffaa kana galisiisna. Haala kana. Jechuudha bifa kana. Ammas immoo callee sadii fudhanna. Sadaffaa kana galisiisna jechuudha. Tokko garuu kan dhiisne sadaffaa galisiisna. Haala kana jechuudha. Eegasii amma maal goona callee magariisa afur fudhanna jechuudha. Callee magariisa afurii. Diimaa sadaffaa kana galisiisna. Kirrii jechuudha. Haala kana. Amma deebisnee diimaa sadii fudhanna. Diimaa sadii. Lama sadii afurii miti. Lamaan kana akkana dhiisne sadaffaa asii bira galisiisna jechuudha. Eegasii garana garagalla. diimaa afur fudhanna.
diimaa afur fudhannee irraas bira as jala seesinaama as bira seesina eegasii magariisa sadi fudhanna akkuma argitan kana kaamoo garana deebina afur fudhanna jechuudha. Magariisa sadii ture immoo magariisa afur fudhanna as biratti fina kana eegasii magariisa lama sadii Garanaas immoo magariisa afurii akkuma argitan kana eegasii sadii jechuudha. Magariisa sadii ammoo diimaa afurii haala kana magariisa sadii akkuma argitan kana bifa kanaan dirama ammas kan diimaa afurii jala seesina haala kana diimaa sadii haala kanaan dirraa jechuudha. Akkuma argitan kana isa kana maal kattaatti bifa kanaan wal fakkeessine diruu dandeenya jechuudha. Bifa kanaan jechuudha. Haala kanaan dirraa jechuudha. afurii haala kana sadii as jala seesina haala kana
diimaa afur kana as baay'isanii diruu dandeenya jechuudha. Bifa kana jechuudha. Ammoo magariisa. Bifa kana maka diimaadha. Diimaa sadii ammoo magariisa. Magariisa afur fudhanna. Sadaffaa kana galisiisna. Akkasirratti isinii galuufan baay'isee jedhe. Haala kana magariisa sadii. Haala kanaan diigaa jechuudha. Akkuma argitan kan baay'ee bareeda. Bifuma kanaan dirama akkuma kanatti diramee xumuraa jechuudha. Akkuma isinitti argisiise kanatti akkan jalqabe kanatti jechuudha. Nagaan naa oolaa. YouTube kiyya immoo like share gochuu hin dagatinaa. Ijoolleen immoo viidiyoo kana yookiin kiwii irratti isiniif kan gadhiisaa follow naaf godhaa isiniin jedha. Nagaa naa ta'a. Kutaa xumuraa isaa walitti deebinutti.